Ayyaanota qalmi guddaan itti gaggeeffamu keessaa ayyaanni qillee isa tokko. Ayyaana qillee kanaaf foon gahaa hawaasaaf dhiyeessuudhaaf qeerawwan qophii gahaa taasisaati kan isaan argaman. Yeroo hundaa ayyaana qillee kanarratti qophii sagantaa adda addaa gaggeessinaa, sagantaa qulqullinaa qabna, hojjettoota keenyallee sakattaana. Kana wal qabatee qalma gara ayyaana qillee kanaaf ta'uuf qophii irra jirra jechuudha. Walitti qindeeffne hojjetaa keenyas goorsaanis waltajjiidhanis mana keenyanillee hir'ina mana keenya ayyaana qillee kanarratti bareechine akkuma amma lallamaa jiru kan itti deemaa jirra jechuudha. ተጠቃሚ በሚያስፈልገው መልኩ ቤታችንም tajaajilamaan akka barbaadutti konkolaatotaa fi mana keenya qulqulleessuudhaan qopheessinee eegaa jirra. Qalma gosa 3 qabna. Isaan hundaafuu qophii adda taasisuudhaan qophoofnee jirra. Waan nu barbaachisu hunda qopheessuudhaan maamiltoota keenya keessummeessuudhaaf qophaa'utti jirra. ሬዲ አድርገን ተዘጋጅተን ለበዓሉ እንግዶቻችንን ለማስተናገድ ተዘጋጅተን ያለነው። ayyaana qilleetti wal qabatee qeerawwan magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Burraayyootti argaman kunneen fayyaan hawaasaa rakkoorraa akka hin buune horiin fayyummaan isaa eegame akka qopheessan kaasu. Nuti amma horii fayya qabeessi akka qeeraa keenyatti gaggeeffamu horiin qalmaaf dhiyaatu sa'aatii 24 osoo gara qalmaan dhufin mooraa keessa ture ogeessi keenya alatti cheekii godhee fuudhetoo gara mana qalmaatti gaggeessaa jechuudha. Sa'aatii 24 turuu qaba qalmaaf. Kastamaronni keenya amma horii gashaa jiru. Horii galan kan ammoo ogeessaan laalamanii foon qulqulluu ta'ee fi ani uummata irratti rakkoo finne yookaan balaa odoo finne foon qulqulluu uummata biraan qaqqabsiisuudhaaf ogeessaan laalamanii guyyaa guyyaadhaan sakatta'amanii horii qopheessaa jirra jechuudha. Yeroo ayyaana waggaa kanattis ta'ee yeroo kamiyyuu horiin qalmaaf gara qeeratti dhufan durfamee fayyummaan isaanii ni qoratama. Kana ta'uu baannaan garuu fayyaan hawaasa keenyaa rakkoorra bu'aa jedhu ogeessa fayyaa beeladaa fi qorataan foonii obbo Haayiluu Wadaajo. Beelladoonni dhaabbiidhaan akka isaan to'ataman to'annaa sana gidduutti wanti barbaachisu maalinni beellanni sosochiin qaamaa isaaniin ilaalama. Fayyaan isaaniin to'atama. Akkamitti kanuma itti dabaluudhaanis sirni hordoffii fayyummaa isaanii erga mirkanaa'ee booda yeroo turmaata isaanii eeggatanii gara mana qalmaatti akka isaan deeman qalamaniis immoo foon qulqulluu ta'e fayyummaan isaa mirkanaa'e mana qalmaa keessaa ba'ee soorattootaaf akka dhiyaatu qophii gahaa ta'e goonee yeroo isaa eegee akka qalamu ni taasisa. Kan fayyaan taane garuu waan lama godha. Tokko hin deebisa. Lammata immoo iddoo turmaataa tursiisee amma fayyummaan isaa mirkanaa'utti fayyaan isaa deebi'utti hin tursiisee hin to'ata hin hordofa. Sana booda fayyummaan isaa erga mirkanaa'ee booda akka qalamu goona. Akka magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Burraayyuutti ayyaana qillee bara kanaatiif qeerawwan qophii gahaa taasisaa jiraachuu qindeessan garee tajaajila qeeraa kutaa magaalaa Burraayyuu obbo Zalaalam Yilmaa ni dubbatu. Ayyaana qillee sababeeffachuudhaan qeerootii kutaa magaalaa keenya jiru mootummaa dabalatee PLC wajjiniin qophii gaariirra jirra. Qophii kanaafis maamila keenya haala qabatamaa ammaatiin haala addunyaan itti deemaa jirtutti deemuudhaaf hojii keenya itti fufsiisaa jirra jechuudha. Qophii keenya maamila keenya akka dhufeen itti gammadanii akka deemaniif tajaajila keenya irratti tajaajila sirrii qabu. Tajaajila dhuga qabeessa qabu. Tajaajila qulqulluu kennuudhaaf qophii taasisaa jirra. Qeerawwan kutaa magaalaa Burraayyuu keessa jiran tajaajila si'ataa fi qulqullina qabu akka kennanii fi qalmi seeraan alaa akka hafu xiyyeeffannoo addaatiin irratti hojjetamuu kaasu. Qeerawwan kutaa magaalaa keenya jiru akka magaalaa Shaggaritti qeerawwan kutaa magaalaa keenya jiru waliin waa baay'ee mari'anneetoo furmaata kana hiikaa jirra jechuudha. Inni tokkoffaan qalma seeraan alaa hir'isuu irratti. Inni lammataa tajaajila qulqulluu qabu foon qulqulluu qabu uummata keenya biraan ga'uudhaaf waa baay'ee irratti hojjechaa jirra jechuudha.